Sadii namni na qabatanii dhuftanii jirtan yoo jiraattanii, abaaboon lama speed challenge tapha jalqabaa irratti naa gadhiiftu, abaaboo tokko tapha lammaffaa irratti. Maaliif? Taphni tokkoffaan abdii wal kutachiisudha. Isiin yoo na injifatte, tapha lammaffaa irratti namni na jalaa laaffata. Abdii mura. Jarri immoo hin jabaatu. Itti dabalin iyyuu kennu isa tokkoffaa caala. Yoo tokkoffaa immoo abdii kutachiifne, jarri achi jiranus adii ta'us gurraacha ta'us nama waan ta'aniif, maal ibboo kana maal eessaa walitti dhufne immoo. I don't know what he's talking about, but you guys, let's try to match the score. Just, it's about matching the score so we can snipe at the end. So try to match the score. If we win the first one, guys, if we win the first one, then it's easy for the second one. We can go all in second one. So we don't have to worry about the third game, you know? Okay, we need a song, bro. Mataa ol akkaati. Hin sodaatinaa. Muktaar. Way way way. Leenci haaraa dhufe. Dhaabaa amma. Xiqqoo dhaabaa, dhaabaa sin dadhabsiisuufi. Dhaabaa, dhaabaa, dhaabaa. Wanni dhufee dhufoon asiniin jedhe. Dhaabaa, dhaabaa amma, dhaabaa, dhaabaa. Barbaachisu amma dhaabaa sin dadhabsiisuufi. Dhaabaa, dhaabaa, dhaabaa ana siniin jedhe. Dhaabaa, dhaabaa. Wanni dhufe dhaabaa. Tapha lammaffaa kophee qaba. Dhaabaa siniin jedhe man. Dhaabaa, hawaasa koo. Waa'ee abbaa Hawaasa koo. miskiina. Dhaabaa, dhugaa dhaabaa. Jarri akka beekaa sabboon namoonni tokko tokko warri xumura eeguu beekan yoo dubbiin jabaatte nurraa eegu waan ta'eef, dhaabaa. Lammaffaa iyyuu nu qaqqabdu. Dhaabaan, dhaabaan jedhe amma. Maki, maki. Irra baati. Imaa. Kennaa, kennaa ajaa'ibaati. Ubal Hamzaa Ergaa bani, qaba. Hamzaa bani, Hamzaa bani. Abbaan bantan baruu dandeessu. Horii marqaa fakkaataa Horii qabeenya kenneefi. kana mee dheeyna. Waancaa namoonni. Waancaa. Qoya qoya, waan baay'ee qaba. Waan biraati, waan of keessaa qabu qaba. Reediin maal kennee? Waan reediin kennee? Irra naa bana, kanallee irra naa bana. Irra naa bana. Kanallee. Eh. Rammee malkaa bilbilaa jira. An viidiyoo irra jira. Goota koo rammee. Ergaa qaba wantichi. Gaafa Ergaa 25 qaba. tapha qaba. Ergaa sana abbaan laalee Gaafa haa dubbatu, 25. kana caalaa jechuudha. Ni jira barasuma jira. As kenna, as agarsiisa. Rammee malkaa guyyaa 25 ta'a. Tapha qabanii beektanii. Oh my God, Mubaarik. Egaan waancaan ani kenneef kuni galatoomii Mubaarak jedha. Wantoota inni saba isaatiif ta'e, miskiina isaatirraa ta'e, irra dhaabbadhee bu'aa inni nuu kenneef galateeffannaadha kan kenneef jechuudha. Kanaaf Mubaarak galatoomii siin jedhee, nuu jiraadhu. Waancaan kan injifannooti. Injifannoo. Galuma galuma. Kennaan ammas itti fufa. Egaan har'a reediin hin danda'amu jedhee kennaa lammaffaa biraa dhiyeesseefii jira. Kanallee of biraa hin gahin. Waan qorii qorii kanarraan fagaadhu beektaan. Hawa jaalladha. Ready. Noobeeliidha kun. Noobeeliidha. Innis ergaa qaba akkuma kaanis. Noobeelii kabajaati. Doktorummaa kenniteef yoo goota koo. Doktorummaa. Noobeeliidha. Kunillee ergaa qaba. Maan of sayyiriidha kun. Maqaan isaa Dooktar Lammii jedhamuuf deema. Maqaan isaa Lammii ta'uu siin irraanfatina. Maqaa isinitti agarsiisuu tana booda ergaa isaa isinii hima. Inni kunillee akkuma san galatoomii Mubaarak jedhee barreeffame. Waancaa kana mootu kan qopheessuu danda'e ofii kiyyaa bakka bu'ee osoo hin taane, Oromoota hunda bakka bu'ee, warra as jiruu fi warra biyya alaa jirullee kennaa kana siif kenne. Kennaan kun kan Oromooti, kan kooti. Galatoomii jedha. Reediidhaan galatoomii jedha. Barruun irratti barreeffames galatoomii Kanatti Mubaarik aansuudhaani Mootummaa jedha. Kanatti aansuudhaani, ayya ayya kenniif. Kanatti aansuun ammoo godhin. Mubaarik. Obboleessa keenya Ridwaan Abdusalaam. Ta'u Ridwaan Abdusalaam. Oh my God, kumala. Oh. Kumala, kumala. Gaabii abbaa gadaa. Kennaan akkuma itti fufetti jira. Kennaan akkuma itti fufetti jira. Kabaja gaabii uffisanii jiranii. Hayyee, Okay. kanatti aansuudhaan Saadaa Mubaarik amma Musammaa kanatti jettee. aansuudhaan kennaa karaa keetiin na dhaqqabeen isin biraan ga'uudhaaf jedha. Kennaan kuni walaloodhaan kan inni faayame. Walaloodhaan kan inni faayame jechuudha. Dhaggeeffadhaa. Mubee yeroo kolfaa, mubee yeroo gaddaa, mubee yeroo qabsoo, yeroo duudhaaf aadaa. Oorsaa imimmaan hiyyeessaa, mubee abbaa miskiinaa, lammiin keessi baga keenya taate, lammiin keessiin boonnaa, gaddas gammachuu keessi waliin dhaabbanna, umurii dheeradhuu, hedduu si jaallannaa. Abbaan walaloo kana walaleessee kennaas kenneefii jira. Miss Miyaa Mineesootaa irraati. Miss Mia! Miss Mia! Miss Mia! Miss Mia! Akkas haayikamu haayikamu. Abanamu, abanamu, abanamu. Kafat, abanamu, abanamu. Anas kan koo. Nama gaara kun. Akkasii Oromoo koo galatoomaa. Kun egaa wallaahi. Kennaa Miss Miyaati. Hin danda'ama, wanni dadhabame hin jiru. Yes. Miyaa, kennaa kee kunoo ittiin geenyeerra. Bani, bani, hundumaa. Hunduma isaa bannaami? Bani. Bani, bani. Kanas banaarra. Akka quba qaban tokko qofaan kan jenne. Qofa kan jenne. Lama, sadii. Miss Mia! Kana Miss Mia! Miss Mia! Oh my God. Irraa bahaa kana. Guutuun bu'uuraa kana. Inni lammaffaa immoo kunooti. Lakkoofsiisnee jirra, Miss Miyaa, guddaa galatoomi. Ayyee, kanatti aansuudhaan ammoo kennaa addaatu dhufaa jira. Kennaan addaa kun immoo obboleettiidhuma Mubaarikiini. Saadaa Musammaa Yaasiin. Musammaa Yaasini. Come on. Kennaa ajaa'ibaan dhufaara. Gara kanatti. Yaa Rabbi, maali laata kun waan Maali laata? qaba? Abanamu maal? Maaliin laata? Oh my God. Oh my God. Allah! Oh my God. Oh my God. Kana fudheen gala jedha. Akkasii bullukkoodhaan adda. Abbaa Gadaati. Gaabii Abbaa Gadaa. Alaabaa Abbaa Gadaatiin faayameedha kunis jechuudha. Akkasii maatii jaalala. Dhagahi, dhagahi, sifadhu. Kabajamoo uummata Oromoo, dhugaa Rabbii dubbachuudhaafi Baga moota. akka guyyaan hadhaa akkasitti ifee bareedee natti tolee, akka hadhaa gammadeen beeku. Hawaasa keenya an abalu tokko lama jedhee waamuu hin danda'u. Namoota 34,000 dhuftan, 35,000 ta'uu danda'a. Namoota dhuftan hundi keessaniyyuu galatoomaa, ulfaadhaa. Warri dhufes warri hafes hundinuu, ilmaan Oromoo hundi injifattoota, injifattaniitu. Hundi ilmaan Oromoo, warri biyya jirtan, warri eessa jirtan, warri qabaattanii kennitan, keessattuu warri dhabdanii immoo tap tap godhaa turtan, warri bilbiltanii akkamitti si ergina maallaqa, akkam sii goona, akkam sii taanettanii dhiphataa turtan, warri dhufuun barbaanne beekaa ooltanillee, hundumti keessan iyyuu ilmaan Oromooti waan taataniif galatoomaa. Oromoon eessattuu injifataadha. Eenyunu Rabbii gaditti Oromoo qabate kufeen argine, anis sanan ijaan arge. Galatoomaa, ulfaadhaa. Bakkan isin eegaa jiru olittan isin arge, ulfaadhaa. Geepha ammaa sana naa kenni. Dhugaa Rabbii dubbachuu fi haati geephaa immoo namnan dagachuu hin dandeenye, gara fuulduraattis dagachuu hin dandeenye, yoomiyyuu hagan du'ee qabrii galutti dagachuu hin dandeenye. Geepha lammanuu lammanuu. Lammanuu fi tokko tokko. Geephi kun lammaanii uummata Oromoo irraa naa kenname, Reedii Adamiin bakka bu'ee. Dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf geepni kun kan inni malee haadha manaa koo kabajamtuuf jaallatamtuu, kan yeroo ituu isiidhaan kennin halkaniif guyyaa yeroon hawaasa kiyya tajaajilu kan na bukkee dhaabattee "Jabaadhu, cimi" jettee na bira dhaabattee na jabeessaa turte, dagalee naa taatee haga hadhaa "Jabaadhu" naan jettee, kanaaf Dhugaa natti jabaate waan ta'eef tokko biraan biseetu hin ta'in lammansaa hunda keessan fuulduratti siif malee jedhee isinii isinii dabarseen jira. Hamilee barbaachisaa. Hamilee, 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 boom. Yaa. Haadha Abdul Waayid. Waan dubbatu waaqatti dubbatu. Galatoomaa jedhe. Galatoomaa Oromoo jedhe. Abshir, abshir. Galatoomaa jedhe. Galatoomaa jedhe. Sorry.